Sa ilmi namaa kun ni yaadani? Nuti duuba hiccitii isaaniitii fi waan isaan dirree baasanis hin dhageen jechuudha. Ilmi namaa kun yaadani? Balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuun, ergoolee teenyaa bira jira, ta waan isaan jaan hunda barreessitu kanaaf bira jira. Ilmi namaa hoggi takkallee Rabbiin isarraan faara Umar. Yaa raa'ii al-khanam biinaa shaatan min haadhi al-khanam, yaa nama re'ee tiisu, re'ee tee tanarraa mee reettii takka nuu gurgurii jeen jechuudha. Faqaala raa'ii innahu mamluukun, hoggaa kana namtichi re'ee tiisu sun anii kun gabra namaati. Re'ee namaatiin tiisu jira, re'een tiyyaa miti jeen. Faqaala lahu Umar, qul li sayyidika akalaha dhiib, yeroo sayyida keetii dhayxe re'ee tana duuba yeeyyiin nyaata jettaani usii nu gurguri jeen. Faqaala al-abdu, ayna Allah? Hoggaa kana gabrichi maal jeen? Dhuga akkasiin ja'ani, Rabbiin kan nu arku duuba eeysa jira? Inni nun arku jeen. Fabaka Umar bin Khaxaab, hoggaa kana Umar ibn Khaxaab boohee, gabricha kana dubbiin isaa isa ajaa'ibsiftee. Wakada alaa sayyidi ra'yi, intala tiyya tanatti kannu jeen. Faqaala Mubaarakun, laqad kaana ahlul jaahiliyyaa, eegana gaafatte siifiin hima, warri jaahiliyyaa, warri wa hun beeyne, yudawwijuuna lil asli wal hasabi wan nasab, namni intala isaanii kannaniif warra duuba nasaba namaa laalanii saniif kannan. Wal yahuudu yudawwijuuna lil maali, ummanni yahuudaa ammoo warra qabeenya kannani qabuufi intala isaanii kannaniif. Wan nasaara lil jamaal, ka ammoo nasaaraa bereedina laalan. Wa ahdi rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam yudawwijuuna liddiini wal khuluq, zabana rasuulaa keessatti dhalaa warri namaa kannu nama diin qabuu fi nama haala qabu kanaafi kannan. Wa alaa ahdinaa haadhaa lilmaali wal jaahi, arra immoo zabana kana keenya kana keessatti namni duuba dhalaa kannaniif warra duuba qabeenya qabu, ka guddina qabu kanaaf kannan. Wal mar'u maa man habbaa, namni immoo nahuma jaalate wajjin ta'u. Waman tashabbaa biqoomin fahuwa minhum, namni orma tokko. Inna alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، عباد الله، وموضوع خطبتنا اليوم مراقبة الله. Gorsi keenya kaarraan tanaa wanni inni irraa dubbachuudhaaf deemu tika Rabbiiti. Rabbiin hoggi takka illee ilma namaa kana quba qabaataadha. Inna Allaha kaana alaykum raqiibaa, Rabbiin duuba isin irratti tiisaadhate waan isin dalaydan hundaa'u. Inna muraaqabata al-abdi al-mu'mini lillahi tabaaraka wa ta'aala lahiya martabatun jaliyya. Gabrichi hoggi takka illeehu Rabbii isaa tiifatuun sadarkaa duba guddaadha. Wahiya min afdali xa'aati, isiin irra caalaa ibaadaadhaati. Wa ajalli alqurbaati, irra guddaa waan Rabbitti nama dhiyeessuuti. Wa muraaqabatu alabdi lillaahi ta'aalaa taani أن مراقبة الله عز وجل في كل شيء وفي كل حال، حال هند خيستو ربي في تيفتو رقبرتش مؤمنا قبنا قبجه. وفي مسند إمام أحمد، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو الله بقوله: أسألك خشيتك. Khashiyataka fil ghaybi wa shahaada. Nabiin akkana jee kadhata. Yaa Rabbi, si sodaatuudhaan si kadhadha. Yeroo namarraa fagoo jiruus, yeroo namni na bira jiruus. Rabbiin wallaahu subhaanahu wa ta'aalaa muxxali'un aliik. Rabbiin sirratti mul'ataadha. Quba si qaba. فالنبي عليه الصلاة والسلام حين سئل عن الإحسان، نبي يقوم قافتمه إحسان جتشو مال جني يقوم قافتن، نبي مال جي: أن تعبد الله كأنك تراه. Ati hoggaa Rabbii kee gabbartus akka waan inni ijaan laalee si arkuutti Rabbii kee gabbaruudha jedhe. أن الله سبحانه وتعالى يسمع كلامنا ويرى مكاننا. Rabbiin duuba waan nu dalaynus tan nu jennus nu dhagaya. Kophaa fi kanatti wanni لا تخفى عليه خافية, wanni takkalleen talma namaarraa dhokattu Rabbi irratti hin dhokattu. Rabbiin quba qaba. أيحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم. Sa ilmi namaa kun ni yaadani nuti duuba hiccitii isaaniitii fi waan isaan dirree baasanis hin dhageen jechuudha. Ilmi namaa kun yaadani. بلى ورسلنا لديهم يكتبون. Ergoolee teenyaa bira jira, tawaan isaan jaan hunda barreessitu kanaaf bira jira. Ilmi namaa hoggi takkallee Rabbiin isarraan faaraqu, isa quba qaba. Rakkoo fi bal'oo keeysattis Rabbiin quba qaba jechuudha. وهنا قصة. Mee asitti qissaa takka haa dhageenyu. قال عمر، قال عبد الله بن دينار: خرجت مع عمر بن الخطاب إلى مكة. Gaafa tokko Abdullah ibn Diinaar kun Umar ibn Khaxaabii wajjin imaltuu ba'e gara Makkaa. فعرصنا ببعض الطريق. Kana duuba odoo yaanuu, karaa keessa odoo yaa'u jirruu qubanne bootaa takka. فانحدر علينا راع من الجبل. Kana gurbaan tokko kan re'ee tiisu gaara gubbaadhaanu gabbu'e. فقال له عمر: يا راعي الغنم، بعنا شاة من هذه الغنم. Yaa nama re'ee tiisu, re'ee tee tanarraa mee reettii takka nuu gurgurii jeen jechu. فقال الراعي: إنه مملوك. Oggaa kana namtichi re'ee tiisu sun, anii kun gabra namaati, re'ee namaatiin tiisu jira, re'een tiyyaa miti jeen. فقال له عمر: قل لسيدك أكلها الذئب. Yeroo sayyida keetti dhayxe re'ee tana duba yeeyyiin nyaata jettaani usinu gurguri jeen. فقال العبد: أين الله؟ Hoggaa kana gabrichi maal jeen? Dhuga akkasiin ja'ani, Rabbiin kanu arku duuba isa jira, inni nun arku jeen. فبكى عمر بن الخطاب. Hoggaa kana Umar ibn Khaxaab boohee, gabricha kana dubbiin isaa isa ajaa'ibsiftee. وغدا على سيد الراعي. Ganama duuba ganamfatee abbaa sayyida garteen gabricha kanaa irratti itti dhaqee. فاشتراه منه. Gabricha kanarraa bite. وأعتقه. Duuba isa bilisoomse. Gabrichi kun oggi takka illee Rabbii isaa in irraanfanne jechuu. وقد هناك قصة آخرى. Akkasumatti immaas qisaa warra Rabbii isaanii hoggi takka illee rakkoo fi bal'oo keessatti hin irraanfanne san immaas. وقد وردت أن امرأة راودها رجل من نفسها. Gaafa tokko immaas intala takka gurbaan tokko hoggaa kana badiitti dalaguu irra barbaade. Hoggaa kana jalaa diddi. Kana duuba isii dirqe, hedduu isii rakkisee. فأرادت أن تعظه بأعظم موعظة. Hoggaa kana duuba isiin gorsa guddaa isaa kannuu feete. وهي مراقبة ربي. Suni maal egaa? Tika Rabbiiti. لأنه لم يجن هذه الجناية إلا لأنه لم يراقب الله ونسي أن الله يراه. Gabrichi gurbaan badiitti dalaguu deemu kun ni irraanfate, tika Rabbii hunda irraanfatee kana badii dalaguudhaa deema. وبعد الإجبار, eega inni sii rakkisee booda, قالت له: أغلق جميع الأبواب. Hulaa hunda waan jiru kas taatu badii ta'e tan deemtuuf ni dalayda. Hulaa mana kana hundaa qollofi jetteen. Faakhlaqa jamii'a al-abwaab. Hulaa hunda ni qollofe. Al-mahsuus ta ilma namaatiif argamtu. Allatii beynahu wa beyna annaas. Ta duuba jidduu isaatii fi jidduu ilma namaa ni qollofe. ونسي أن الباب الذي بينه وبين الله مفتوح ومكشوف. Inni ni irraanfate ammaas hulaa jidduu isaatii fi jidduu Rabbii irraanfatee kana gorsiisiin kan nu deemtuuf. فقالت له هل أغلقت جميع الأبواب؟ Hulaa hunda duuba qollofte ati akka keetitti qolloftee jirta. قال لم يبق باب إلا أغلقته. Ani duba hulaa takkallee hin hambifne, yoon qollofe malee takkallee siitu hin dhiifne jedhe. فقالت له بقي باب مفتوح لم تغلقه. Hulaa takkaatu hafe, tan ammooti hin qollofin, santu si hafe duba jetteen. قال أي باب؟ Hulaa nan hin qollofin tami? Kunoo maskoota hunda qollofeetin jira. قالت بقي الباب الذي بيننا وبين الله مفتوح. Hulaa takkaa si hafe, ta jidduu keenyaa fi jidduu Rabbii hulaan Rabbii banamtu dhaamee tan akkam goota jetteen. ألا تخاف الله؟ Rabbii kee sodaattu duba? Kunoo Rabbiin si harkaa jetteen. فارتعد وخاف. Kana hoggaasan hoollatee sodaatee. ووجل duba. فترك خوفا من الله الذي يراه. Akkasi sodaatee Rabbii isaa harkusan, heeysu kaana bakka ta'e hundattuu kan nama harkusan sodaatee qaamni isaa hoollatee. وتاب هذا الرجل واستقام حاله. Eegas booda gurbaan sun duuba gara Rabbii isaa toobaa deebi'ee Rabbii isaatti waywaatee akkasitti eeganaa duuba tika Rabbii san intalti sun irraanfachuu dhabuudhaan isallee yaadachiiftee gorsa guddaa isaa kennite jechuudha. انظر, mee laale haala salaftoota nun dura dabree badii isaanii deemuun dura Rabbii tika Rabbiin irraanfanne, Rabbiin nu harka, bakka feetetti dhokatanis Rabbiin nama harka jechuudha himte. Mee ati hoo gizee kophaa jirtu Rabbii kee hangam tokko sodaan si bira jirtiitu haa laallu. وهنا قصة أخرى. Akkasumatti warra tika Rabbiin irraanfatin haa laallummas. كان في زمن عمر, زمن عمر bulchu keessatti kana duuba. فقالت له أم فقالت أم جارية, kana duuba haati takka ilmoo isiitiin jette, deemiitii duuba aanan magaala gurguruu deemtu kanatti bishaanis itti hidhii itti makii wayyeessii gurgurii jetteen jechuudha. Kana duuba ilmoon tun maal jetteen? Bar Umar ni dhoorka, nama akkana gurguru kana irraa dhoorkaa jennaan, Umar nun arku jetteen. Yoo Umar nu arkuu baates, ورب عمر يرانا, Rabbiin Umar nu arka, mee akkam goonette? Muraaqabaa Rabbii itti Rabbii haadha sanuu tiisiti akkasitti. وهناك قصة أخرى, رجل اسمه نوح بن مريم. Gurbaa tokko ammaas maqaan isaa Nuh ibnu Maryam jaaniin. كان ذي نعمة ومال وثراء وجاه. Nama qabeenya guddaa qabu, nama horiis qabu, nama darajaa qabu. وفوق ذلك صاحب دين وخلق. Akkasumaa wajjin maas diinillee nama qabu, nama haadhallee, nama haala bareedaallee qabu. وكان له ابنة غاية في الجمال ذات منصب وجمال. Kana intala takka qaba, bareedina keessatti ta ajaa'ibaa. وفوق ذلك صاحبة دين وخلق. Akkasumaa wajjin maas isiin illeen akkasuma diin qabdi, haalallee qabdi. وكان معه عبد اسمه مبارك. Gabricha qaba, gabrichi sanillee maqaan isaa Mubaarak janin. لا يملك من الدنيا قليلا ولا كثيرا. Kana duuba gabrichi kun hin qabu duniyaarraa xiqqoo fi guddoodhaas. ولكنه يملك الدين والخلق. Inni wanni inni qabu diin qaba, haala bareedaadha qaba. Kana duuba أرسله سيده إلى بستان له. Kana duuba erge gara duuba. Ooyruu isaa tan duuba akaakiltii qabdu kanatti erge. Waqaala lahu idhab ilaa tilka albasaatiin wahfidh thamarahaa wakun alaa khidmatihaa ilaa an aatiika. Deemiitii duuba ooyruu tiyya san dhaqi. Naatii si midhaan siitis akka waa takka illeen hin nyaanne. Khidmaa isii jajjabaadhu isii tajaajilii jeen. Mada rajulu akkasitti deeme. Wabaqiya fil bustaani limuddati shahrayni baatii 2 ooyruu san keessa ture. Wajaa sayyiduhu kana dhufe abbaan ooyriidhaa kun liyastajima fi bustaanihi liyastariya fi dhalika albasaatiin jalasa tahta shajara hara baafachuudhaa boqotuudhaa dhufee ooyruu isaa san keessa gad taa'e caa gad ta'e. Waqaala lahu yaa mubaarak aatinii biquxunin min cinabin deemiiti mee inaba kiyya kanarraa naa kuti waan hin nyaadhu deem naa fidi jeen. Jaa'ahu biquxunin faayidaa huwa haamidun hoggaa kana deemee ooyruu dhaqee fi muree fi fideef ka hin bilchaatin ka silaa dhannaggaa'u. Faqaala aatinii biquxinin aakhar deemii woo kan biraa naa fidi kun inna haadha haamidun kun duuba ni hadhaawaati nama nyaachisu deemi jeen. Faatahu bi aakhara ka ammas ka biraatiin dhufe kunis haamidun akkasumatti ni dhangaggaawa. Qaala atinii bi aakhara deem ka biraa naa fidi. Fajaa saalisa faayidaa wa haamiduun ka sadaffaa hoggaatti fidees akkasumatti. Kaada yastawalla alayhi alkhadaba aaree abbaan duuba gartee ooyruu kana aare. Waqaala yaa mubaarak axlubu minka quxnan cinabin qad nadija ani ka bilchaate ka nama nyaachisuun sirra barbaade. Wataatinii biquxuni lam yandij ati duuba ka hin bilchaatin kana na fidaa jirta. Alaa taarif hulwahu min haamidii hadhaawaa fi ati ka dhangaggaa'uus adda hin beeytu jeen. Qaala wallaahi ma arsaltanii li'aakulahu wa innamaa arsaltanii li'ahfadahu ani wanni ooyruu tee tanan na ergiteef akka isiirraa nyaadhuu miti akka isii tiisuuf waaquumuu alaa khidmatihi akkaan duba isii tanaan khidmaa isiirra dhaabbadhuuf na ergite malee akkaan duba ani dhangaggaawaa fi mi'aawaa adda baasuuf nan ergine jeen. Wallaahi alladhii laa ilaaha illaa huwa maa zuqtu minhu cinaban waahida ani takkaa inaba kee kanarraa dhandhameetis hin laalle. Walladhii laa ilaaha illaa huwa maa raqabtu walaa raqabtu ahadan min alkaa'inaati walaakinnii raaqabtu alladhii laa yakhfaa alayhi shay'un fil ardi walaa fis samaa'i. Ani duuba namni firraa eeguus nama waa takkalleen isarratti hin dhokanne rabbii samii fi dachii keessatti waa takkallee hin dhokanne saniin eega malee ani duuba ilma namaa tokkollee tika ilma namaa firraa waan eegu jeen rabbi kanumi firraa eegu. Aajaba bihi kana ajaa'ibee wa aajaba biwaricihi kana duuba sodaa inni rabbii isaa sodaatu kana isa ajaa'ibsiifte. وقال الآن أستشيرك والمؤمنون نصحة والمنافقون قشقشة kana duuba ajaa'ibee mee sittiin mari'adha jeen jechu. Walmustashaaru muutamanuun namni itti mari'atan tokko amanamaadha. وقد تقدم لابنتي فلان وفلان من أصحاب الثروة والمال والجاه kana duuba intala tiyya takka namayyuu isii fuudhuudhaaf na dhufan warri qabeenya qabu hundi warri darajaa guddaa qabu. Faman taraa nuzawwijaka haadha albint eenyumee namni nin intala tiyya tanatti kannu jeen. Faqaala mubaarakun laqad kaana ahlul jaahiliyyaa eega na gaafatte siifiin hima warri jaahiliyyaa warri wahun beeyne yuzawwijuuna lil asli wal hasabi wan nasab namni intala isaanii kannaniif warra duuba nasaba namaa laalanii saniif kannan. Walyahuudu yuzawwijuuna lilmaali ummanni yahudaa ammoo warra qabeenya kannani qabuufi intala isaanii kannaniif. Wannasaara liljamaal ka ammoo nasaaraa bareedina laalan. وعلى عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يزوجون للدين والخلق زبن رسول خيدت. Dhalaa warri namaa kannu nama diin qabuu fi nama haala qabu kanaafi kannan. Waalaa ahadinaa haadhaa lilmaali waljaahi. Arrammoo zabana kana keenya kana keessatti namni duuba dhalaa kannaniif warra duuba qabeenya qabu ka guddina qabu kanaaf kannan. Wal mar'u maa man habbaa, namni immoo nahuma jaalate wajjin ta'u. Waman tashabbaa biqoomin fahuwa minhum, namni orma tokko fakkaate isaanumarraa ijeen. Kana duuba gallaaleena siyaasaa mariitaa sanas wafakkara famaa wajada khayran min mubaarakin isa kanatti mul'atte, namni caalu silaas gurbaa kana malee hin jiru. Qaala anta hurrun liwajhillah, arra booda ati wlii bilisa, siis bilisoomsee jeen. Awwalan summa qaala laqad qabiltu annadara fara'aytu annaka khayran man yutazawwaju hadha albint, ani duuba namni nin intala khayya kana kannuuf si malee hin agarre. Qaala arad aleeha fadhaaba wa arada ala albint, kana deemee intala isaarra fidee waqaala lahaa anni qabiltu wa nadartu wa hasala kada wa kada, nama akkanaa akkanaa kanaan si arke jeeni isiidhaan mari'ate. Qaalata tardaahu lii, ati naan ni jaalatta abbaa kiyyenne? Qaala naam. قالت فإني أرداه مراقبة للذي لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. إيغا كستات نما ربي قدا قدوبا واتكلين سرا هن sodaatu san anilleen humaa saniin filadheetten. Akkasitti duuba nama hoggi takkallee rakkoo fi bal'oo isaa keessattis rabbii isaa hin irraanfatin, qissaa warra akkanaa ture. Fasamaru wannatiija hamalat hadhihi mar'aa wa waladat xiflan sammayaa Abdullaahi ibnu Mubaarak. Akkasitti duuba isaan kun eega isaan lamaan walitti dhufan booda Rabbiin ilma ajaa'ibaa isaan jidduu argamsiise, Abdullaa ibn Mubaarak kan jedhamu, kan kitaabni taarikaa takkollee hin dhiisin kanaa duuba isaan jidduudha argame. Haadaa duuba kun wanni nama qaceelchu muraaqabaa Rabbii isaanii irraanfachuu dhabu, hujii isaanii keessatti hawaasni isaan keessa jiran isaan hin jijjiirre, wanni ilaalan muraaqabaa Rabbii isaanii kana turan jechuun. Warri nuun duraa haala kana yoo taane Rabbii keenyallee milkaa'uu dandeenya. Yeroo nama bira jiru Rabbii keenya sodaannee, hoggaa kophaa jiraan akka feenetti hoggaa kan jiraannu taate milkiin keenya hin jiru. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وكذلك سيدنا أبو حنيفة، قصة زواج أبيه من أمه بسبب أن أباه كان يراقب ربه. Abbaan Abu Haniifaa kun oduu isaa, qissaa isaa hoggaa himnummaa asitti kana gaafaa abbaan isaa fuudhu kun haadha isaa bisababi anna abaahu kaana yuraaqibu rabbah, abbaan isaa hoggi takkallee nama rabbii isaa hin irraanfanne, fi kulli awqaati, yeroo isaa hunda keessatti, hattaa annahu kaana yamurru dhaata yawmin fi xariiqin. Kana duuba abbaan isaa kun odoo deemuu gaaf tokko karaa odoo deemuu yamurru bibustaanin fasaqaxa samaratan min shajarin, kana deemaa dhufe ooyruu takka ta karaa afaanii tan duuba midhaan siidhaa bilchaatanii akaakiltiin siidhaa midhaan siidhaa lafatti irraa bu'an achi san deemaa dhufe. في هذا البستان فأخذها وهو جائع، kana duuba midhaan lafa bu'ee san fuudhee isaa beela jiru nyaate. فأكلها ولكنه لم يملكها. تذكر، kana duuba inni kun hoggi takka illee hin dandeenye yaadachuurraa annahu. Lam yasta'zin saahiba haadha albustaan, ani duuba hayyama hin kadhanne abbaa ooyruu tanaa jee. Fabaasa fil bustaani, kana deemee ooyruu san keessa barbaade. Fa'idaa huwa bil'aamili alladhii ya'malu fil bustaan, kana nama ooyruu san keessa dalagu sanit dhufee. Fa'araada an yasta'dinahu fi samari allatii akalaa, hayyama kadhachuu barbaade waan nyaate sanirraa. Faqaala innal bustaana laysa lii, innamaa ana aamalu fi bil ujraa, walaa astati'u an adina laka bishayin. Kana maal jeen abbaan ooyruu san keessa jiru? Ani fifuu nama kuuliidhaan dalagu, juraadhaan dalagu, hayyamallee sii godhuu hin danda'uu jeen. Walaakin saahibul bustaani alaa masiirati ayyaamin, abbaan ooyruu tanaa amna guyyaa tokko yoo deeman malee itti gahuu hin danda'u hin jeen. In shiita idhab ilay, yoo feete deemii gara isaa, wastaadinuu, hayyama gaafadhuu jee jechu. Akkasit duuba hin teenye ammas. Fadhaaba ilaa awwasala ilaa saahibil bustaan, achumatti hin dhaabbanne hanga abbaa ooyruu ga'utti. Waxalaba minhu, irra barbaade, ayyusaami'u fil samara allatii akalahaa, midhaan nyaate san irraa duuba iznii irra barbaade, oo yaakuda samanaa, takkaa maallaqa kannuufi abbaadhaan eegoo walitti dhufan booda. Falammaa arafa saahibul bustaani أن هذا الرجل قطع كل هذه المسافات ليأخذ الإذن، kana abbaan ooyruudha namtichi kun waa lafa fagoo tan akkana deemaan dhufne, liyaakhudha al-izna, alima bitaqwa Allah, sodaa Rabbii qabaachuu isaa beekee, wa bimuraaqabati lirabbihi, Rabbii isaa ofirraa tiifatuu beekee. Faqaala lahu lan azina lak, ani hayyama siif hin godhu, illaa an tatazawwaja ibnati, yoo intala tiyya takka narraa fuute malee abadan ani duuba hayyama sii godhuu hin dandahuu jeen. Fawaafaqa arrajulu waqaala lahu awwalan, akkas ifirraa wal ta'anii kana hoggaa intala kannuuf, inna ibnatii amyaa'u sammaa bukmaa qa'iida, intalti tiyya duuba ammaas akkasumaa wajjiin ammaas ni isin ijjiniis bal'aadha, duudaadha, afaaniis hin dubbattu, ammaas ni teeysii jeen jechuudha. Fawaafaqa, firraa walumataan hayyama siin godhu jeeni. Akkasi firraa intala san irraa qeebalee fuudhee. Walammaa tazawwaja wadakhala bihaa, hogguma firraa isii san fuudhee mana fidee duuba sirratti ol seene. Faqaala fi nafsii hal usallimu alayhaa, dhiiroo niin salaammadha moo isii tana firraa in itti dhiise jee, na yoon salaammadhees nan dhageessu, akkamiin godha jee. Firraa gara boodaa maal deebiinumaan salaammadha jee. Qaala assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu jeen. Faraddat alayhi salaam, salaamtaa deebifteef. Innahaa tasma'u wa tatakallamu, ammaas kunoo ni dhageessi, ni dubbatti. Wa indamaa qaamat tamshii nahwahu, yeroo kana duba kara isaa deemaa dhufte. Alima annahaa leysat qa'iida, ani teeysi jeemmaa kunoonuma deemti. Wa annahaa tara, faqaala lahaa min taajubiin ajaa'ibee, anna abaaka qaala kadaa wa kadaa, abbaan kee duuba akkana akkana naan jee, gurraanis hin dhageessu, afaaninis hin dubbattu, ammaas ni teessi naan jee, maali duuba kunoo sirraan agarre? Qaalat haqqan maa qaala lii abii, abbaan kiyyalleen wahuma haqaa siin jee, kunoo siniin hima. Fa'anni amyaa'u, ani bal'aadha jechuun, laa araa illaa maa halallahu lii, waan Rabbiin naaf halaal godhe malee hin arku, kunoo tan etteen. Ani duuba hin dubbattuun abbaan kiyya baanu, laa anxiqu illaa bilhalaali, halaal malee hin dhageeffadhu, tana jetteen jechuudha. Akkasit duuba ni teeysiin abbaan kiyya baanus hayyama abbaa manaatiin malee karaa biraa karaa fadhiisiidhaa hin deemtu, kunoo hayyama keetiin ammoo nin deema, ni teeysiin kana siin baana, abbaan kiyya woom haqaati siin jette jeen jechuudha. هذه مراقبة الله، ربي تيفتشو سانيت وركنا ربي صداتنا أقولوا ألا صلوا من الصلاة والسلام عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكر إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء من الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى والفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم.